Maal si goone yaa harmee yaadachee magariituu, maaliif dhiiga nu dhugda maali mee kan nu miitu? Si keessatti dhalannee maali galaa nuun laaftu, nagaheera hin nyaadhu jettee mormii hin kaaftu? Hamma yoomii nu nyaatta? Hamma yoomii nu nyaatta? Yoomi hoo kan nu quuftu? Kan kee silaa dhumatee alagaadha kan kuustu. Maaloo cubbuudha dachee, maaloo cubbuudha dachee gahee nun xuruurini, ilmaan bodhabdii biyyaa keessa keetti hin guurini. Dachee sin geenyee maaloo dachee dhiigni hacee hundeessaa, gaarii funaantee fixxee hamaa hammattee teessa. Simatu dhugeem dachee dhiiga eebbisaa addunyaa ilma Oromoof qaalii, Abdul Jabbaar Huseeniif daadhii galaanis jiru mee uf banii ilaali. Dachee wayi lakkaa'ee fixaa kan ati nyaatte maraa, yaa dachee nun fixinii nu dhiisimee hadaraa. Mee takkaa dhiina nyaadhu ilmaan kee gammachiisi, imimmaan irraa haqii mataa ol qabachiisi. Abshir jedhii mee hundaa warra garaan gubate, wanta garaan koo yaadee afaan kan koo dubbate. Dachee garatu na gubate waanan jedhu wallaale, kikichuu dhiiga kootii si keessatti awwaale. Kun awwaalas dhabee bineensa nyaachifame, si keessatti dhaladhee waa meeqa baachifame. Kan duraan darbe dhiisii inni kalee dheengaddaa, dubbachuus hin dandeenye dhugaa baay'isee gadda. Bilisummaa dhabnee jiraachuu dadhabne, qacalee qeerroodhaa guyyaa kaleessaa dhabne. Maali mee badiin jaraa maaliif nyaattu nuuf himaa, dhaabbannee deemuu kennaaf diinni nutti illiima. Biyya namaas hin dhaqne biyya keenya irratti, maaliif madaanuuf qottu madaa duraa irratti? Lubbuu namaa maaf gootan akka baala harca'u, bara meeqa dhumanne yaa Rabbi mee haa ga'u. Anaa nyaatu qeerroo koo qeerroo bodhabdii biyyaa, hin cadhisinaa maaloo gad bahaatii nuuf iyyaa. Otoo nuti kutaa fi amantaadhaan wal qoonnu, otoo nuti jibbinee fayyama waliin oonnu. Diinni dhiiga lolaasee nyaate ijoollee qacalee, otoo sabaaf gubatuu meeqatti biyyootti gale. Dachee qubadhaa tarree gootaa teessoon teessan jannataa, kan har'a isin nyaate hojii ufiin argata. Obsaatii jajjabaadhaa warri ahlii fi firaa, Oromummaaf dhumanii hin qaban badii biraa. Oromummaadhaaf du'uun du'a kabajaa qabdu, hin bariiti yaa gantuu atis hojii keen dhabdu.